Maaluma abbaa kiyyaa taa'ash. Abboo kun cinqiidha wallaahi. Galgalli dubbii, ganamni dubbii, maal ta'uu kiyya deeman amma sa'aatii. Ka'ee galaa deemu. Abboo osuma hoteela fayyadamu moo badaa manatti gala. Namni jaartii qabu mana maa nyaatuu dhiisee hoteelaa nyaata naan jedhame, maal ta'uu kiyya iyyee. Ka'ee gala amma. Sa'aatiin laaqanaallee ga'ee, manaa nyaadha moo hoteelaa nyaadha? Lakki, haa mana gubdu, manumaa ka'ee bishaan malee ta'u nama na taasisa. Namatu bilaa kana ajaba, osoo jaartii manaa qabdu hoteelaa maa nyaata naan jedhame. Ka'ee galee bishaan malee ta'u dhugee deebi'a malee maal godha? Cinqaa akkanatti jibbaatuma akkanatti nama jaartii qabu manaa hin nyaatu, alaa nyaata naan jedhame. Eegimee mana cinqituu simatti gala. Uff. Amma ka'ee galu malee maal godha? Kun cinqii malee wallaahi wallaahi sun biraa. Ilmaa nyaachuutu irra gaarii malee kun waan biraa nyaatu. Maal gochuun? Saadam. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Akkam Jirta Yaasin? jirta? Akkam? Fayyuma. Nagaa. Akkam Saadii? Nagaa keeti. Maal taate abbo? Lakki, nagauma. Maal yeroo baay'ee gurraachattee deemta, maal taate? Maa fuularra na mul'ata. Nagauma, nagauma. Dhugaa sirraa mul'ata. Hojii mataa malee waan biraatii miti, akkamati? Lakki, hojii miti. Naguma wallaahi. Gara gara kam? Alhamdulillah, nagaa. Hundi Warra keenya kam? nagaa jirra. Nu hundinuu nagaa jirra, garuu yeroo baay'ee. Faazarii noo? Hundi keenyaayyuu nagaa jiran, alhamdulillah. Ummaa faa? Keessan maatiin akkam? Nagaa jiran. Nagumaami? Nagaa dhugaa rabbi. Akkam? Maali garuu wallaahi gurraachattee deemta yeroo baay'ee. Yeroo baay'ee sira guyyaa tokko dheengadda jechuudha. Taaksii keessa jirta, anillee gara wayii osoo deemu keessattiin si arge, yeroo sanillee akka nama dhibameeru ta'ee deemta. Har'allee fuulli kan kee ka dur diimaan sun si gurraachate, maal taate? Lakki, aduma kana malee waan biraatii miti. Dhiisi, aduma kana maa hin beektaree haala jiruuf. Haalli jiru dhuguma ammoo saahiba kan keeti beektaa na dhossuu hin qabdu. Maa rakkoo jira mana keessaa jechuun wal dhaba qabda moo waan akkamiiti? Dhiyoo wal fuutanillee garuu beektaa namni kun maybe jireenyi keessan wal diduufa danda'a. Maal taatan garuu? Lakki, nagauma, hamtuu biraatii miti beektaa. Akkas. Homa yaadaa gartee jireenyuma kana malee, yaaduma jireenya kanaa malee waan biraatiin, jireenyi Ammoo saa haares ijaaran kun guddoo nama daddarbaa, kanuma malee waan biraatii miti. Dhuguma ammoo ati na dhossu jirta natti fakkaata. Yeroo baay'ee akkana gurraachattee deemta, akka si'ii duriitii miti, kolfitee hin taphattu. Fuularraa si mul'achuu jira, garuu ati na dhossillee garuu maaliif akka na dhossitu hin jiru, garuu yoo waan si gargaaru ta'e natti mabboo, waan qaburraa si gargaaraan, maal taateetta? Dhugaadha, hiriyaan beektaa daawitii waliiti, daawitii jedhan, hiriyaan daawitiidha. Dhugaa keeti, ati ammeen biraan qabu waan haaduma jiruu kana malee waan biraa alhamdulillah nagaa qabna. Akkasi. Homaa rakkoon jiranillee ariifadhee deemu jira. Maal? Bas, Hojii kan keessuma jirta? Hojii sana deemu jira. Bas, si bilbila, anas si bilbilaame. Hojii sun dhaabatee jira maarree jedhee gaafa wayii beeksisa wayii irratti arge, waan biraa hin beeku malee wajjin keessa sun. Garuu hojiin illee baay'ee ammaa tana dhaabatee, silkii naa bilbilanii naa yaamnaanini amma mee hin gaafadhee gara ofiisaa deemu jira. Waajjira kan deemaa jirta? Ee, waajjira san deemu jira. Hayyeega, sila waliin galallee jenna jechaaf Abboo deemaa ati jirta. gurraachattee akka nama yaaduutti deemu Rakkoo jirta, qabu, eessa waliin garuu ammoo si hubadha. Bishaanillee obbaafadhe akkan ta'an. Oo, achi qaba gartee achi waraabadha. Harma waraabadha abbo. Bishaanillee obbaafadhe. Deebuu qaba. Harma waraabadha yoo waraa bishaan hin qabne, bismillaahi. Waraa deemuun ajjeesee beekta. Akkam ta'am? Wallaahi yadu'e yadu'e. Deemuun ajjeese abbo. Sawaam. Sawaa jirti amma. Bishaanillee argadha amma. Waraa fuula bultiillee hin qabu amma, akkam godha amma, eessa abbaa kiyya deemam? Wallaahi eessa abbaa kiyya deemam? Wallaahi yadu'e iyyuu. Amma fuula bultii hin qabu amma, akkam godham? Isi ijoolleen tun warra keenya fakkaatti, isi immoo akkam? Ijoollee tana is bira dhaqaayyuu isi gaafadhayyuu deeme. Maal ammoo? Laali waa sitti ma hidhee irraa fadhe. Maal? Intala taantu abboo si gaafata. Intaltuun? Intala taan hin qaabattu. Si abboo yaasiin waan kaan amala kaan hin daganne si ati. Lakkoofsa kan kee na gaafatti intaltee. Amala kee kaan hin dhiisne abboo. Isa dhugama siin jedha isa si sitti ma hidhee beektaa si Lakki amma. Hayee? Odees. Akkam? Keessumaa Jirta? beektaa Naaroobii Moyyaalee gad dhufe. Hayee? Abboo safarii gad dhufe lafallee hin beeku. Wanti koo na gargaarame. Fulaa bultiiti moo fulaa siree feeta? Ee na gargaara Namni abboo. akkana jiru numaan na qarqaara jetta namni gabbaan humna keenyaatti na qarqaara maal jettaa? Gargaar siree yoo taate siree garana deebiree garana deemnu inni jedhe ma rakkoo qaba. Algaan sireen garana jirti. Beesee hin qabu miti beesee na gargaara. Abboo waa harkaa qabda. Waree hawaamaa harkaan qabu. Ammoo nama dabaallee fakkaatu. Nama dabaallee fakkaatu onnee. Si haa kennu deemi mee. Abboo kararra obbaasee dhufe beesee tokko wallaahi. Si maal kun mataa jabaatan eessaa nutti dhufesi? Laal Beesee tokko obbaasee dhufe. Ati jimaa nyaata? Jimaa nyaatu wallaahi. Rabbi si haa kennu. Rabbi si haa kennu. Hoteela seeni deem dalagaa. Yaasin. Yaasin dhiisi rakkatama fakkaataa dhiisi. Jaraa. Abboo akkasii intala jettu illee hin beekne abboo an amma jalaa bahee waan akkasii qaata dhiiseeyyu. Hayyee haa ta'u bas sanuma sitti muuf si yaame. Santaanaa namaa miti ayyeegaa. Maal godha mucaa kana? Na dhossellee natti mijannaa na dhosse rakkoo isaallee laazima mana haga mana isaa deemee hordofuu qaba barachuu qaba waan rakkoo inni keessa jiru. Namni kun saahiba kiyya qaaliidha rakkoo isaa laazima beekuu qaba. Inshaallah gad deebi'eetiin dhaqa malee akkanatti hin dhiisu. Saayee. Hawi. Hawi. Ana. Siisa. Akkam? Jirta? Maal dalasuun ka ganamaa sirraan galle? Dallasuu maali? Maali? Maa kana fuula guurtare? Akkanumatti hin guura fuula. Maal amma maa akkanumaa fuula guurani? Sa'aatiin laaqanaa illee osoo achuma keessa hojiif ture. Dagala akkana dee maal laaqanni mana hin jiru moo akkam? Maal kana teetiin laaqana si godha callettee ganama kaatee kutte. Hai dallasuun kee amma kanatu gaafide. Innaa laaqana namni osoo waan kana inni akkanuma laaqana na jee nama gaafata. Dubbiin tee sana achi siqxu maa dubbiin teetu maaf akkanatti dubbii walitti qabdee? Itti baastu qabda gaa maallaqaas bika itti geessitu qabda malee masruufa osoo namni namaan kan inni cal jeetuma deema amee. Mana tokko malee mana lama akka hin qabu beekta moo maal mana hin gara biraatti hin baasu maa? Maal ittiin beeka waan ati itti jirtuun beeka mana keessaan taa'u jira. Aboo akkanumatti taa'e akkanatti manni inni ijaaramu dubbiin guurin. Waan shayxaan akkanaan si godhee akkanaan yaaduma guurtee yaadan taane akkanatti natti hin deemtu kana dhiis. Dhiis hawwi. Yaad mee na dhageenaa siima ganama lafaa kaatee kutte nyaatee ettee gisee dhuftu maal jechuudha dubbiin tunati. Manan qaba mana galaree wayii hoteela deema hoteela kiishaawaa qabaadheen deemu. Aboo gaama dubbiin irraa dhaabi mee mana keessa ol deebi. Waan takka namaan keenya deemeetii dhufee nyaata nama gaafata. Mana keessa ol deebi bishaan malee ta'uu laali. Makadduma tana kana nyaadhu hawaan biraa maaltu mana kana keessa. Dura mana keessa ol deebi waa lallaalii bishaan illee ta'uu nu fidiga. Hin qabu bishaan. Hai cinqiin kee ayi Bikkuma deeyitee itti baastu san dhaqee dhugi bishaan sanu. Waa. Kanaafuu ibidda shiddeen ayee deesi. Amma nan qaba jedhee mana galee qabbaneeffadhee hara galfadhee hojii kiyya deebi'uufi. Manaan qaba jettee qabbaneeffattee maal jettee dhufte nyaattee dhugdee duraanuu akkanuma dheenya kana hunda za'aan hin galtu dalagaa jettee bariisaa baateetuma galgala galu jirta nyaatni ati na gaafattu maal? Bakka hojii duraan dheexee nyaachuu turte sanumarraa nyaadhu ammaan naan jettaan. Fayya. Dubbiin tee guyyamarraa daratti maa silaa namni guyyaarraa gartee jijjiiramaa deema. Si guyyaarraa ka jijjiiru gabbaatu ol hin deebitu dalagaan teetuun hin dhumtu waan daleeyduun arku maallaqa natti hin kennitu nyaata na gaafatta sanuu osoo namni waan keenya kennu nyaata nama gaafata. Maallaqni an dura sitti kenne wiikii torbaan tokko ga'ee. Yaaboo maallaqni guyyatti dhumu waa hundi qaalee maal hin godhaane maal takka illee waliin hin godhin duraan. Ayya Aljazeeraa teen uummatan gaasi gaa amma televizyiinii si kennine. Aljazeeraa fi maarreen dubbiin dubbuma dhugaati waa hundi qaalee maallaqa torbaan dabareen akkanatti har'a na gaafattaati. Maa torbaanitti hagam fayyadamne duraan torbaanitti waan torbaan fayyadamu sitti kenne malee sanii hir'isee sitti kenne. An siifuun beeku wanni torbaanii dhumte bakka maallaqni dhume an maallaqa afaan kaadheetiin nyaadha maallaqni dhume. Dhume bakka har'a ganama osoo hin keenye maaliif deemtaati maallaqa? Torbaantu ga'e osoo torbaan ga'ee kaa'ee deema malee maa osoo torbaan hin ga'in. Mata naa dadhabee si wajji. Haa eega dadhabde. Qorqodummaan akkanaatu. Eega dadhabde. Biraa baasu jirta malee maallaqa. Eega dadhabde rakkoo hin jiru. Ayee cufadhu teeffadhu waa teeffadhu. Haa eessa deemta duraanuu qopheeffattee. Maal qopheeffadhe? Maal qopheeffadhe ka argite? Dubaree maali teeffadhuun eessa deemuu deemta? Lola qoricha si dhiise. Bal'ifadhu faa bal'atu. Maal naa bal'ifamte eessa deemta? Ibiddana shidde. Namni qabbanaa mana gale malee. Duraanuu lafa kaayyattee dhufte. Ayyee. Itti maallaqa baasuu turte sana deemu. Ara dubbii qabda. Baasa qabaa kun. Siifaa qabbaneessu ayyee. Duraanuu lafaa qabdee duraanuu kolfattee. Way baasa qabaa kun maallaqa jaasa sanuu mee nyaata. Baatii takka dura maallaqa na kannee amma na gaafata. Baatii guutuu maalleen hin dhumu. Daaraan nu fixe beelaan nu fixe mana kana keessatti. Bismillah inni garra alatti ta biraa qaba duraanuu nin beeka dhaenya kana akka inni itti jiru. Za'aa dabarseetuma galgala sa'a 5 sa'a 6 gala. Wayi qaba waan qopheeffate qabaa waanuma takkittiin tunnee amma nama aarsiti dubbiin tun. Haa nyaatan goone maallaqa natti kanneen nama aarsaame amma ol gaduma deemee shaanxaa fudhatee gabbaa. Fidaa kiyyaa booree hayi. Bismillaahidha. Akkaan jiru laalaame na callisee mana kana keessatti beelaan. Ish. Waanuma akkamisa kun. Haysa ol hin deebi'u. Dhuguma godhatee isa dubbii. Bakka amma deemu isaati achumaan. Way ajaa'iba. Turee bar zaame qabuutu asuma taa'utti hin jira ol hin deebi'u inni. Dhugumatti ta biraa bira dhaquun dhabu yaabu. Way usaabaa isaa ka'ee barbaaduu jala deemee. Inni mana kana keessa na dhiisee kophaa deema eenyumaatu narratti hin taatu ka'iitu maal laalaanis. Dafee qabee yoo deemee aannan ta'a akkamii dhaabbadhu naa fi isa ammaan jala gabbee. Hai, akkam? Nagaa fayyaadha. Akkam eessa deemta? Aboo mee na dhiise manaa dubbiin jira amma deemuu ofirra mana. Maal eessa maal maaltu maal ta'e eessa deemta? Aboo guddoo akka malee na sun manaa akka malee na harkisaa jira. Aan deemini dhaabuu keessatti si geessaatiin deemini. Maali? Maal jeetu? Si laala jeetiin gabbee bar maal intala shaantaa harka qabu nati? Amma kararra walaa. Intallee lullee ulaarra dhaabbattee eeggachuu jirta jaarsa namaa gisee gabboo. Madaan yaa jaarsa. Waan hunda dhiisi bakka amma manatti haasofnee fixannaa koon hundeen tan siyaa baasu. Maal taatan abboo? Yayya. Wahii akkasii dhaabbattee ma jaarsa namaa shaantaa qabattee itti diddi maal intala kana? Karaa irratti nama argeessaa eessa deemte jeetiin gaafachuu Kanuma biraa siyaa baasu. Ati waan gootu namicha caccabaa jaartii qabu maalirraa goota abboo dargaggeessa guyyaa kana waliin wanni jechuu malee maalirraa goota kana caccabaa nuyaas mee ammaa waan sitti himu jira kootu nuyaas. Biraa jechuun osoo dargaggeessi akka kiyyaa kun jiru namni qoma waan barbaada kana ol fuudhee samii gubbaa firfisuu danda'u osoo jiru nama jaartii qabu kan dhuufuu hudduun jirtu maal gootati qara amma achi waan akkasii hin dalagin hin kajeellatin soo kanaaf eegi mucaa tokko silkii bilbilee iddoo bareeda akka nuu qopheessu gaafadhaane. Hello? Maal jette? Bakka bareeda iddoo bareeda keessummaa wayii waliin jira nama kaan hin beektaa miti isii wajji jira iddoo san naa qopheessina eegishi. Hayyee dubbiin taate ishii jedhe. A'uudhu billaahi wanni gara lakkisi. Sheexana kun nama fakkaatee na waliin deemu jira ati garam deemi. Dachii seente kana jedhamoo garam laalamee anam. A'uudhu billaahi minannaar. Si wanni garam seente. Lafa seenteesi.